Rediyum dandiya ka dandiya ka wabi sababia uriyum deresi menu gagaisi Allah ya rabbi khia hayo ka undeise radio dandiya ka rugadan ku kame lamida jaraka di marako saba bakanya tuka kana jalatame radion dandihaka kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandiihaqa assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu egaa akkuma beekamu guyyaadheen gaddaa ustaasni keenya ustaas ahmeddiin jabal yeroo jalqabaatiif gara godin arsii lixaa asaasa fi akkasumas qorees daawwatanii jiran imalli isaanii sun akkam fakkaata egaa imala isaanii san keessatti akkuma saniif gabaafne gara magaalaa asaasatti gooranii turan asaasa biyya gootaa yeroo jalqabaatiif biyya argite shahiidonni keessatti argite qabsoo ummata keessatti sochii abaashni biyya keessatti yeroo jalqabaaf geggeeffame san yeroo jalqabaadhaaf warra mormii gaggeesse shahiidonni achirraa argaman maatii shahiidota sanis ziyaaranii sagantaa qoree obboleewwan keenya quraana affazan 450 irraa eebbifamanitti imalanii turanii ustaasa hojiin turtii gabaabduu taasifnaan dhufaana bu'a. Ustaasa assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu. Aleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Attam jirtu nagaadha. Nagaa alhamdulillahi rabbil alamiin. Akkam jirtan isin nageenyi keessan badhaadha fayyuma. Alhamdulillah fayyaa jirra. Baga jiraatan dadhabbii kaatanii karaa turtanii. Egaa kun wayiti ummanni waa meeqa taara kun waamaa miti absuru. Maashaallah mee ayyeega yeroo dheeraan booda magaalaa Finfinnee irraati imaltanii imalli akkam ture maaltu isin qeebalee maal argitan maal hubattan ummanni keenya simannaan ummata keenyaa maal fakkaata imala kana keessatti jalqab garamitti imaltan akkaatamme ummanni isin itti simate maal fakkaata kaayyoon imala kana ammoo maalidha waan jedha dhaggeeffattoota keenyallee osoo nuu qoddani. Bareeda galatooma imalli kan ture ani gammana hidhaatii. Bahee naannoo Finfinnee irraallee konkolaataan bahee olii gadi hin deemne. Amma maamaatii koollee jaratu dhufee an asitti ziyaare malee Jimmaan bakka dhaladhe bakka handhuurri koo itti muramee bakka itti guddadhe illee dhaqee hin ziyaarre. Garuu ziyaaraan koo duraa kun uummata keenya warra gaafa qabsoo diinii irratti godhamu keessatti warra wareegame maatiin jara akkamitti jiru ziyaaruun qabaa kan jedhuufan. Qabadhee sagantaa kan akka hin deemu nama lama qofattan hime tokkoffaa warra asaasaatii lammaffaa warra kuffalee keessaayyii namoota kana bakka tokkotti walitti naa qabaa akkan arguu danda'u kan jedhuuf hamma hin danda'een hamma humna kootti jara kana duukaa dhaabbachuun qabaa jajjabeessuun qabaa hamilee jaraa kakaasuun qabaa kan jedhuun gara sana deeme. Deemsa koo kana hamman karaa bahee magaalaa Asallaa. Seenuu dhihaadhutti namatti illee ibsinee maatiidhaan alaa haa ta'u malee karaa adda addaatiin namni si dhagaheera. Anis haala keessa deemaa jiru naannoonis qilleensa jirurraa kan ta'u jedheetan wanuma tokko gabaabduu feesbuukii irratti barreessee akkan ture numa beekama. Haa ta'u malee sanumaan nuyi magaalaa asaasaa utuun seeniin konkolaataadhaan illee ta'uu baatu. Akka jiruun mootorsaayikilaan dhufanii nutti marsanii gammachuudhaan takbiiraadhaan maal ala jedhu akkana namni namumti dhagahallee quun qabaanne keessuma dabarfannee warruma kana ziyaarree deemnaa kan jedhu niyyaan ture haala kanattis haala magaalaa deemnus konkolaataa dabalatee namnis haala adda addaatiin haala guyyaan guyyaa hojiitii sagantaan ganamaa ani cittiidhaan hin deeme kanuma waliin uummanni hammanaa bahee takbiiraadhaan gammachuudhaan gaafa. Simanna haala kanaa godhugaa uummanni gara tokkoon hammam odeeffannoon gara feesbuukaatti dhagaa maraa daqiiqaa muraasa keessa qaamuraasa keessa akkana wali dammaqsanii deemuun wanna guddaa sadarkaa guddaatti jiraa kan jedhu laale akka hawaasaattis gaddanii turanii nuu kaayyoon keenya biyyatti achitti dhufnee haala jabaadhaan si simachuudhaaf si ziyaaruudhaaf qophaa'aa turre. Haa ta'u malee akka jirri jedhanitti diinni keenya seera yeroo atattamaa sana nutti labsanii sababa sanaaf qilleensa jirurraa dhaquu hin dandeenye. Ati immoo akka diqqaa nutti dhufuu keetiin gara tokkotti dhagahamus nu bira dhufuudhaan immoo gammachuu qabnu ibsinaa jedhanii haala adda addaatiin waliin turre. Namoota kanas magaalaa asaasaa keessaa maatiin warra namoonni shahiida gaafsan ta'anii afuri. Maatii jaraatiif hammuma dandeettiitti hammuma rabbi nuu laaffisee
namoota kaanii kakaasuuf akka danda'amu inshaallah qarshiidhuma 1,500 maatii jira kanaatiif kennuu yaaliin godhame. Namoonni kaanis akka duukaa dhaabbatan karaa adda addaatiin warra qabsaa'an duukaa dhaabbachuun barbaachisaa akka ta'een ergaa daddabarse. Haaluma sanaan egaa namoonni ziyaaruudhaaf fedhii hawwii otuma qabanuu dabarfannee deemuun dirqama ture. Simannaan haala ho'aa haala jabaa ture. Achiin booda gara kofalee gorree kofalee raayis maatiin nama 2,500 jalaa wareegame. Maatii jaraa hamma dandeenyeen walitti qabne jaras gargaaru gorsuudhaaf yaalii goone. Haala jarritti ajjeefaman yoo sanas haala isaas jarara dhagahuudhaafis yaaliin godhame ture. Jara hamma dandeenyuun maallaqaanis gargaaruudhaaf yaaliin godhame. Akkasumas immoo jara kanas gargaaruudhaa. Gareen jamaa biyya Ameerikaa jiranu Abshiruu Waganochee gareen jedhamanu jara kana gargaaruudhaaf yaalii godhanii turanii odeeffannoo isaas nan qaba. Namoota kana karaa diinii irratti qabsahanii waan wareegama adda addaa kaffalaniif namoota sagaliif tokkoffaa dubartii tokko kan abbaan manaa irraa wareegame sa'a faranjii kanaa bitanii akka aannan gurgurattee ittiin of dandeessu godhaniiru. Namoota kaan immoo mana warra hin qabne mana jireenyaa lafa bitanii ijaaraniiruu fi kaan immoo tokko Finfinnee keessa nama jiru intala tokko immoo kondominiyeemii carraan gaheennaa maallaqa kaffalanii fi jiru. Haala kanas yaaliin jirri goggoodhaanis odeeffannoo hin uman qaba. Garuu amma maalirra jiru kan jedhu kana ilaaluunis dirqama keenya. Yeroo sana keessatti mana hidhaan ture kan asaasa ala teenyus qilleensa yeroo sana keessa jira ziyaaruu hin dandeenye. Amma ziyaaruun dirqama sochiin gara kamitti deemu keenyan dura jara ziyaaruun akka koree fala barbaaddoo hawaasa musliimaatti waan nurraa eegamoo jedhee waan yaadeeffan gara sana imala jechuudha. Haala gaarii ture sagantaan qorees sagantaa jabaa sagantaa barattoota haala kanaan 450 eebbisiisu. Akka biyyaatti illee nagarre akka federaalaatti illee wanni qoreetti hojjetame. Warra Finfinneellee yoo fudhatte barattootuma muraasa eebbisiisu malee sadarkaa guddaa kana haala kanaan namni eebbisiisu hin jiru. Akka aanaa tokkotti akka Finfinnee irraa fagoo karaallee qoreetti seenan aspaaltiin illee hin jiru karaa konkolaataadhaaf hammata rakkisaa ta'e keessa dabarfannee deemne. Aanaa akkasii keessa taatee akka biyyaatti sadarkaa guddaa waan ta'e mul'achuu danda'u wajjachuun sagantaa jabaa haala kanaa qopheessuun anaaf waan guddaadha. Jajjabaachuu akka qabnu uummanni keessa akka jajjabaasaa jiruun irraa hubadha jechuudha. Egaa Ustaaz Jazaakallahu Kheeran, mee waggaa 6 boodatti si deebisa. Caamsa 14 bara 2004 gaafa asaasaarraa dhukaafni dhagaamee namni shahiida ta'e yeroo san karaan cufa hidhamee anillee yeroo san awoliyaa ture. Mee waan kanni yaadattaa guyyaa san ijoollee barattoota awoliyaa akka dhaqanii ragaa nuu fuudhaniif kaameeraa wajjiidhaan erginee galgala sanii ijoolleen achirraa yoo dhuftu Anwaar biratti yaadattaa waan san galgala sanii ijoollee achirraa dhufti kasiman. Na yaadadha. Maali akkuma beektu anaafati waliin haasofnee turre yeroo sana. Maali inni akka miidiyaatti akka hawaasaatti wanna achitti ta'e karaa adda addaatiin dhageenyus dhugaadha maaltu ta'e kan jedhu kana qabatamaan baruu qabna. Namoonni naannoo Arsii Baalee irraa dhalatanii Finfinnee jiran du'aatota irraa ulamoo ta'amee maaltu jira isintu naannoo keessanii dhugaadha waan qabatamaa waan ragaa qabu nu fidaa jennees himannaan guyyaa 2-3. Otoo wal kun dhufu dadhabeennaan yaani Ustaaz Abubakarii waliin mari'anne gara kee dhufe barattoota awwaliyaa turtan keessa nama dhalataa naannoo sana nu barbaada kallattiidhaan dhaqee maaltu dhalate yoo wanni waraabame jiraate waan waraabame sana wanni suuraa ka'e yoo jiraate waan suuraa ka'e sana nuufaa dhufu kan jedhuun ijoollee barattoota hamma dandeenye waan konkolaataa ittiin deemanu gargaarree dhaqaa jennaa naanaafati hasufnee ijoolleen sun haala kanaan dhaqxee odeeffannoo sanas waan ta'es eenyutu maal ta'ee ragaa jiru waan akkasii nuuf iddee inuma yaadadhaa ala sana akkuma beektu dhaquun keenya sababa adda addaatiif waan hin danda'amne tureef amma immoo gaafa carraa argannu kana yeroon isaa fagaatus jara ziyaaruu waan nurraa eegamuuf inuma yaadadhaa jechuudha. Haqiiqatan waan san yaadadheeti. Hojiin yeroo san hojjetame hojii laafaan ture dhugaa. Rabbiin nullee biyyatti nu deebisee akkuma duraa san rabbi walitti nu haa qabu. Mee qoreetti deebi'a.
ebbi qoree irratti akkuma hirmaattan argitan san dhaamsi isin dabarsisan sun dhaamsa jabaa ture. Ummanni keenyallee bitaa mirgaan dhaamsa san dhagahee jira. Dhaamsi sun dhaamsa wayitaawaati. Keessattuu sirna hajji kanarratti ummanni keenya amma dallansuu adda addaa kallattii adda addaan ibsataa jira. Qarshiin nutti guddatee jira. Akkasumas qarshii hammana kana yoo kaffallees bakka san dhannee ittiin tajaajilamaan jiru. Namni dhiyoo kana warra makkaa keessatti uummata kaddaban dubbisee ture. Zulmiin jiru zulmi akkaan hamaati uummata kanaadhaan ka'a. Uummata keenyarratti baroota kanaaf gaggeeffamaa ture. Kanaaf qabeenya keenya kan akkamitti uummanni keenya harkatti deeffachuu qaba? Biyyattiin sun yeroo amma kanatti akkuma ilaallamu jijjiirama wayii argaa jirra. Tarkaanfata wayii argaa jirra. Tarkaanfata kan keessatti immoo uummanni islaamaa miidhamee jira. Miidhama isa san akka dhimmoota biraaf furmaanni ilaatamuudhaaf carraaqama jiru. Dhimmi uummata islaamaa kunis dagatamuudhaan qabu. Haasawni isin taasisan tun haasa akkaan jabaati. Mee dhaamsi keessan nu dhaqqabe waan deeqa gara 10 waan sanirraa hafe haaluma waliigalaatiin mee dhaamsi keessan guyyaa kaleessa sun kan maalirratti rarra'edha? Mee uummata keenyadhaaf osoo gabaabsitanii asinillee nu ibsitanii ustaaz. An akka nama tokkootti isa ta'u, akka musliima tokkootti, akkasumas akka miseensa koree fala barbaadduu hawaasa musliimaa keessa akka nama jirutti namni bakka adda addaatti dhufanii nan mari'atu. Furmaanni maalii maalirra jirtu, haala kamitti deemuu qabnaa kan jedhu hawaasa keessa wanuma jiru hin quban qaba. Akkuma beekamu naannoo adda addaa keessa hawaasni jirus gaaffii kanarratti mari'ataa jira. Maal godhamuu qabaa? Garam deemuu qabnaan mari'ataa jira. Adan gara qorees deemu naannoo sanas ulamoonni achi jiranus du'aatonni waan kanarratti maal irra jirtu kanarraa namni hawaasni baruu barbaada kan jedhus asirratti sirgaanuu dabarsii kan jedhus jira. Yaada uummataa keessa waanuma jiru hin dubbadhe. Akka dhugaattis wanna dubbachuu qabnu. Maaliif akka nama tokkootti yoo ilaallee hawaasni musliimaa waggaa kana hundatti kan miidhamee biyya kana keessatti rakkinitti dhufe bakka bu'aa dhugaan isa fakkaatuuf gaaffiisaa dhageessisu akkasumas wanni isa bu'ee bakka isaa bu'ee furmaata barbaadu hundinuu waan hawaasa gammachiisu ta'e hawaasni karaa adda addaatiin rakkinni kamuu argamnaan jaratu anaa jiru jaratu furmaata anaa barbaadaa jedhee haala seera qabeessaadhaan gaaffii jaratti dhiheeffatta malee seera mootummaatti hin dhiheeffatu. Garuu jarri immoo akka sheekni tokko jedhanitti maal jedhani waggaa gara 7-8 dura arrallee kun gara qarshii 100,000 gaheera. Bara sana reefuma gara qarshii 30,000 waan akkasii seenaara. Hajjiin bakka waajibaa miti nurratti jedhani. Maali akkamitti waajibaa miti jennaan? Shiftaa karaarra taa'aara. Yoo shiftaan jiraate akkamitti dabarfatani? Eenyuun shiftaanii jennaan? Hadiisaan illee manistataa ilayhi sabiilaa jedhame. Gara sana deemuu namni danda'e kan irratti dirqama. Nuummoo hin dandeenyu shiftaatu kunuu majlisa jedhame achi taa'ee karaa dabarsuu dhawwee maal rakkan irraa saamee naan jedhan. Allahu akbar. Naamma yoo dhugaa lallaalte har'a dubbiin haala kana gahee deemu maalinni? Ha fudhatanu qarshii 10,000. Garuu maal hawaasa musliimaatti hojjetani yoo jenne dhugaa yoo laallee maallaqni kun eessa deemaa? Eenyuun bira deemaa? Hawaasni kallattii adda addaatiin inuma dhagaha. Haa ta'u malee amma dubbiin hajjii qofaa miti. Hajjiin akkuma biyya tokko fakkeenyaaf namni asii Yerusaalemiin hin deema. Yerusaalemiin deemuudhaaf guyyaa 3 biyya Gibsii galchanii ziyaaraa godhanii walumatti qarshii 30,000 wayii fudhataaru ammallee bara amma jirru keessa Yerusaalemiin deemanii. Subhaanallah. Sagantaa amantaa jala gaggeessanii achiin booda immoo dhaqanii guyyaa 3 biyya Gibsiin dhaqanii gadaama jiru maal maal laalanii qarshii 30,000 wayii waan akkasii fudhatama. Subhaanallah. Xayyaara Itoophiyaa yoo ilaalte waggaa waggaadhaan gaafa uummanni biyya Israa'el Yerusaalem deemu gati gadi buusa. Nama hedduu deemaa jedhe. Kan majlisaa immoo yoo fudhatte ol ka'a. Majlisni kan kaffalchiisu. Xayyaara amma Saawudii dhaqanii deebi'uun meeqaa jettee yoo dhaqxe ofuma akka nama dhuunfaa tokkotti yoo gaafatte gatiin inni xayyaaraa jedhamee sitti himamu jira. Majlisa bira dhufnaan immoo yoo bicate parsantii 50% dabala hajji taanaan umraa taanaan karaa majlisaatii yoo dhufu. Kanuma xayyaaraa jedhanii kan hisaaba jarri baasa yoo laalte inuma dabala. Haala adda addaatiin dabalee uummata kanarraaf maallaqa fuudhanii yootu yuunivarsiitii uummata kanaa ijaaranii waan adda addaa otoo ijaaranii hawaasa fayyadamanii waan tokko. Garuu maallaqni dhufus maallaqa kaan tikumaan waliin nyaatu akka dhagaha jirrutti. Kaan immoo uummatuma musliimaa kana dadhabsiisuudhaaf itti oola.
haala adda addaatti uummata saamanii waan uummata fayyaduu danda'u hojjechuu miti waan uummata miidhu irratti bobba'u. Kana qofaa miti akka hogganaan uummata musliimaa otuu jabaatee cimaa ta'ee bakka bu'aa dhugaa uummataa ta'e biyya kana keessatti musliimni gaaffii hedduu qaba. Akka koree fala barbaadduuttis uummanni yeroo sana gaaffii sadii kaasee nutti kenne malee gaaffiin hawaasa musliimaa sadii qofaa miti. Fakkeenyaaf mana murtii shari'aa fudhu. Mana murtii shari'aa yoo fudhanne ilaalle manni murtii shari'aa mana murtii shari'aa islaamaati. Garuu dhugaadhaan yoo keessa dhaqnee wanni keessa jiru waan nama gaddisiisu hedduu jira. Gara dinagdeetiin dhaqe, gara hawaasummaatiin dhaqe. Karaa hundumaanuu majlisni haala amma jiru kanatti rakkina ta'uu isaatiin uummanni keenya baay'ee miidhamaarraa hedduu miidhamaa jira. Kana utuu qabaatee silaa walqixummaan dhugaadhaan karaa amantaatiin biyya kanatti dhufuu danda'u uummata sochoosee qabsaa'ee karaa seera qabeessaan seera sirraa'uu qabu, seera bahuu qabu, waan ta'uu qabu hawaasaaf gorsiisee bakka gaariitti akka gahamu hojjechuu kan danda'u ture isa. Yoo dhugaadhaan laallee majlisa kan hoogganaaru eenyunni yoo jenna anaaf majlisa wanni jedhamu hin jiru. Namootuma naannoo tikaaf mootummaa keessattuu biiroo federaalaatu akka barbaada ittiin oofa malee namoonni achi keessa jiran oofuma danda'anii nama waa dubbachuu danda'us miti nama hoogganuu danda'us miti. Sababa kanaan gaaffiin kun qilleensa biyya kana keessa jirurraa hawaasni keenya jijjiirama akka Oromiyaatti akka biyyaatti jijjiiramuu qaba jedhamee qilleensa kaka'aaruu kana keessa nuhoo gara keenyaa maaltu jijjiirame kan jedhu uummanni koree fala barbaaddu hawaasa musliimaa duukaa dhaabbachuudhaanis akka naannootti akka aanaatti wal gurmeessee jaarsota biyyaa mee maal irra jirraa maal haa hojjennu jedhee gaafachuun akka ija jalqabees dhagahan jira. Akkas gochuun isaa sirriidha. Karaa adda addaatiin wal daddammaqsuunis sirriidha. Hoogganaa dhugaadhaan dhufuunis uummata hoogganu dhufuunis barbaachisaadha. Akkuma argaa jirru egaa Oromiyaa keessa sochiin ka'ee Oromiyaa bira dabarfatee biyya kanallee karaa sirriirra deemuu qabdi jedhee jijjiirama guddaa fidee jira. Gara diiniitis yoo laallee Oromiyaa keessa ulamoota hedduu jiru, doktoroota hedduu jiru naannoo kamiin keessayyuu akka Itoophiyaatti fudhannee karaa diiniitiin doktorri Oromiyaa fi uummanni Oromoo qabu uummanni kaan hundinuu walitti ida'amee roobii isaallee hin gahu. Akka alimaatti fudhanne jiru. Ustaas mee addaan isinirraan kutu kanaan wal qabsiiftanii ustaas dhiifama narraa ta'aati. Namoonni tokko tokko sochii yaada isaan gaggeessaa jiran tokko tokko laalaa jirra. Filii isaan barbaachisu yeroo ammaa kanatti filannoo osoo hin ta'in waliigaltee argitanii namootattu nu barbaachisa malee majlisa keessa filannoon gaggeeffamuu hin barbaachisu jechuudhaan gareen haasantaaju tokkofaa waan isaan gaggeessaa jiran argaa jirra dhiyoo kan waan isaan gaggeessaa jiran sanii fi amma adeemsa amma waan haasawaa jirtan waan nu ibsa jirtan kanaan walitti qabsiisati illee dhaamsame asuma walumaa qabsiisanu dabarsa. Dhiyaanaa fi namoonni filannoo majlisaa hin barbaachisu jedhanii waa lama sadii waliin dhahaa jiru. Kana jechuun filannoon hawaasni fakkeenyaaf waliigalte eenyu waliin majlisa warra biyya saamaaruu shiftaa ta'ee karaa adda addaatiin uummata kana jeeqaaru sochii diinii dadhabsiisuudhaaf majlisa deemu waliin waliigalte jedhamu majlisa kana dhiisnee hawaasni ulamoonni mari'atee waliin furmaataa barbaadudha. Karaa kamittuu filannoon ulamoonni muftii yookaan hoogganaa hayyuu jara hoogganu filachuudhaafi hawaasni wal gahii taa'ee hin filatu ulamoota wal filata. Eenyutu qara'ee, eenyutu maal godhee, eenyu sadarkaa kamirra jira jaran wal beeka. Malee akka pireezidaantii biyyaa filutti muftii waliin hin fillu. Maaliif dubbiin kun dubbii diiniiti? Dubbiin kun dubbii beekumsaati? Dubbii fatwaati? Garuu hoogganaa bira gaafa dhufte hoo hoogganaan kan biyya hoogganu tajaajilu. Yoo tajaajiluu baate uummanni naaf kan karaa addaatiin filatee bare yoo hin filanne amma waliigaltee akkamitti ta'a? Amma namoonni muraasni waliigalan hawaasni bal'aan kun haala kamiin walitti dhufee waliigalee deemuu danda'a? Waliigalti filannoon hin barbaachisu jechuun tokkofaa jarri kun haturanuu hataa'anuu jedhanii waliigaluudha. Jarri kun seeraan ala jennee eega fudhannee irratti amanne yookiin seeraan alaa miti jedhanii ejjennoo ifa fudhachuudha. Amma kanarratti hin dubbatan. Fakkeenyaaf Hassan. Gara waggaa 2015 nama majlisa keessa hojjetaa ture. Dubbii himaa majlisaa ta'ee naannoo 94 kaasee
gara waggaa 2015 nama achi keessa hojjetaa ture. Majlisatti gaafa hojjetaa turte ana akka nama dhuunfaa tokkotti majlisni kun nama faayidaa hin qabne. Asuma teenyeedhuma kitaabaa dubbifna malee maaltu hojii jira warra hojjetu miti shiftaadhuma walitti qabame jedhe anattillee himee rafaaniin jechuudha bara sana. Namni akkana jedhee amanu faayidaan qabu jedhe namni amanu yeroo adda addaatis akka mootummaatti mee furmaata fide jedhamee xalayaa barreessaa waraqaa barreessaa furmaanni kana jedhee gara tikaatiinis haa ta'u gara hoogganaa siyaasaatiinis waa hedduu barreessaa akka tures nan beeka. Namni akkana waa hunda beeku kuni majlisni filannoon haafuu hin barbaachisuu jedhanii dubbachuun anaaf waan nama ajaa'ibsiisuu jechuudha. Kanaafuu maalinni yoo uummanni nan filadha jedhu uummanni haa murteessu malee hasanii miti kan murteessuu qabu. Anaa miti kan murteessuu qabu. Uummanni maaltu na barbaachisa? Maaliif bakka bu'aasaati? Waan fedhii uummataa gara amantaatiin jiru kan sirreessuu danda'u, kan haala jabaatti haala ni barbaadu, kan yaadni itti dhiyaate maal godhee deemuu danda'u hoogganaa akkana hawaasni barbaada. Hin barbaachisu jechuun anas si beekaa akka hin taane na sodaachisaa jechuudha. Kanaafuu haala kanatti fudhatamuu qaba. Uummanni hin barbaadu jennaan ammas eenyu nu dirqisiisa? Warri kun kootii. Nam fudhanii naafa ta'an yoo uummanni jedhe maa waggaa dhibban ta'in uummanni waliigallaan fedhiin fedhii uummataati miti haala kanatti deemuu qaba. Garuu uummanni mormii godha waggaa kana guutuu morma fakkeenyaaf 2005 baatii 2ffaarratti filannoon godhamee warri amma jiran dhufan waggaa 5 filannoon jedhani waggaa 5 sun dabarfatee 2010 baatii 2ffaarratti dhume yeroon sun amma baatii meeqa baatii 8 dabarfateera egaa jaruu yeroo jiraallee expire ta'e. Seeraan ala filatamanii uummataa didu kaadiree gandaa walitti qabanii maal godhanii karaa barbaadan hin filatanii innumtu sun innumti sobaa innumti seeraan ala jedhee uummanni fudhachuu didellee yeroon isaa jalaa dhumeera. Otuma kana beeknu otuma kana ta'u hin tuttuqinaa kun haa ta'u jechuun sirrii miti. Walii galteedhaanis yoo jedhame seeraan ala jedhame wanni uummanni irra wareegame uummanni aarsaa kafalee haala adda addaati namoonni hedduun miidhamanii hidhamanii. Keessa dabarfatanii baarakallahu fiikum jazaakumullahu khairan ustaaz. Egaa akka goolabbitti wanni isinirraa barbaannu uummanni keenna amma isinum dhagaa jira. Hoggantoonni uummata islaamaa ka koreen uummanni keenna beeku isinii yeroo dheeraadhaaf mana hidhaa keessatti dararamaa turtan aarsa guddaa kafalaa turtan kutaalee Oromiyaa akkasumas kutaalee biyyattii Itoophiyaa keessaa namni hedduun miidhamee jira. Namni kaan biyyaa ba'ee jira. Inni kaan ammallee kan hidhaa irraanii kamiin hin jira. Sochiin gaafas kaate sun hoggansa if keessaa baafte hoggansi sun ammallee hin jira. Hoggansa sun ammallee ofirratti caqasuu barbaada. Hoggansi kaleessa sun uummata kan ammallee qindeessee qabsoo gaggeeffamaa ture san qabsoo kan duratti tarkaanfachiisuuf ammallee uummanni isinuma ilaalaa jira. Uummata kan bifa akkamiitiin ammaan booda wal haasa'aa jirtanii wal hubataa jirtanii uummata kan akka biyyattii guutuutti uummata musliimaa kan qabatan. Kan tarkaanfachiisuudhaaf wanni wal haasa'aa jirtan akkuma walii galatti wanni jiru eegi jiraate uummata keenyaaf illee kanaan wal qabsiiftanii wanni isin dhaamtan. Akka koree fala barbaaddu hawaasa musliimaatti kaleessa illee fakkeenyaaf eegan horiirraa deebi'e akkuma hin deebi'een walgahii koreettan seena. Akka koreetti walgahiin haala jiru irratti hojjetamu waan qabu waan deemuu qabu waliin mari'atamaa jira. Haa ta'u malee hawaasni keenya koree eegu qofatu hin ta'in ganda gandaan aanaadhaan naannoodhaan wal gurmeessee. Haala kamiinuu wal dadammaqsee jijjiirama qilleensa dhufu kana keessatti horee duukaas haa ta'u karaa ofiitiinis carraa argatu keessatti sagalee isaa dhageessisuu haa ta'u gaafachuu haa ta'u mari'achuu haa ta'u jaarsa biyyaa filatee maal haa goonu irratti hojjechuu haa ta'u horeenis waan barreessus waan inni godhus waan inni haasa'us waan inni deemu eegaas karaa ofiitiinis wanna kana irratti socho'uun barbaachisaadha. Callifnee ilaalluun abadan waan furmaata ta'u miti kan jedhuun dabarsa. Ayyee ustaas hedduu galatooma jazaakumullahu khairan. Yeroo biraa immoo mata duree murteessoo waan taateef walitti dhiyaannadhaan illeen isinitti deddeebinee isinuma gaafannaa isin quba qabaannaa isinilleen akka nu dhiyaattanii yeroo hunda akkasitti ibsanuu kennitan abdii guddaa qabnaa. Maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin hedduu isin galatoomfannaa. Horaa bula deebanaa. Ayyee assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu ustaas. Jazaakumullahu khairan. Warahmatullahi wabarakaatuh. Galatooma insha Allah. Ayyee ustaaz jazaakallah. Reediyoon daandii akaa wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeressi meenuuf dagaayisi Allaah yaa rabbii kiyyaa. Gaazexeessaan daandii akaa hundinuu sabboonaa gootan nu wareegame sabaaf dhiisuu seenaa. Lammina laakeessa jabeessa hirmaannaa irree daandii haqa galmaan geeyyuu qabnaa.
Radio dandia ka dandia ka wabi sabab biya urinuf deresi menuf dagaisi Allah ya Rabbi khia Radio mundanu dandina ka da lugwa na bade la ka wate gada alole barbade ta awala nunda Uji dan olbase, direbase hunda.